Aadaa badaa gama bulchiinsa Awuraawii piroojektotaatiin ture fooyyessuun danda'amuu isaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa ibsan. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa oduu ganama kanaa waliin Taaddasaa Tarrafaati hanga xumuraatti waliin tura. Hojiin ittisa vaayirasii koronaa duula keessaa bahee sirnaan hoogganamuu qabaa jedhan ministeerri muummee ittaanaa fi ministeerri dhimma alaa Dammaqa Mokonnin weerarri vaayirasii koronaa baatiiwwan 15 keessatti lubbuu namoota 4235 kan galaafate yoo ta'u yeroo ittaanutti hojii of eeggannoo cimee itti fufuu akka qabu obbo Dammaqan himaniiru. Weerara vaayirasichaa ittisuu irratti shoorrii dhaabbilee barnoota olaanoo ta'uun mootummaan hojiiwwan qorannoo hojjetamaniif haala mijataa uumuu dubbatanii jiru. Ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaan gama isaaniitiin weeraricha ittisuudhaaf ammoo hojiin ittisaa eegalame qorannoon deeggaramee akka hojjetamuu fi of eeggannoon taasifamus ciminaan akka itti fufuu qabu himanii jiru. Ministeerri saayinsii fi dhaabbilee barnoota olaanoo Dr. Saamu'eel Urkatoo yuunivarsiitiiwwan weerara vaayirasichaa ittisuudhaaf yaalii beekumsa irratti hundaa'e gochaa jiran cimsanii itti fufuu akka qaban waamicha dabarsaniiru. Aadaa boodatti hafaa sirna bulchiinsaa fi raawwii piroojektota misooma irra ture jijjiiruudhaan hojii hojjetameen piroojeektiiwwan misoomaa yeroo qabame keessatti xumuramuun fayyadamummaa uummataa mirkaneessuu eegalamuu isaa pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa ibsan. Bulchiinsa magaalaa Adaamaatti piroojeektoonni misoomaa garaagaraa bajetaa mootummaa fi hirmaannaa uummataa birrii biliyoona 1.36 ijaaraman eebbifamuun tajaajilaaf qophaa'anii jiru. Abdullaasir Jamaal dabalata qaba. Bulchiinsa magaalaa Adaamaatti piroojeektoonni misoomaa garaagaraa baajata mootummaa fi hirmaannaa uummataan ijaaraman tajaajilaaf qaqqabaa jiru. Bara kana magaalichatti piroojeektoonni misoomaa 110 birrii biliyoona 2.7 ijaaruuf karoorfame keessaa 96 birrii biliyoona 1.36 ijaaraman xumuramuun eebbifamaniiru. Sirna eebbaa kanarratti aangawoonni olaanoon naannichaa fi federaalaa argamaniiru. Rakkoo jireenya hawaasaa hiikuu fi sadarkaa madaallii magaalattii dabaluuf hojiin bal'aan hojjetamaa ture kan jedhan kantiibaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa Hailuu Jaldee carraa magaalattii misoomuuf qabdu giddu galeessa taasifachuun piroojeektoonni misoomaa garaagaraa hojjetamaa turuu himan. Bara bajataa 2013tti piroojeektoota 90 bajata mootummaatiin piroojeektoota 20 hirmaannaa uummataatiin walumaa galatti piroojeektoonni 110 baasii qarshii biliyoona 2.7 hojjetamaa kan ture yoo ta'u isaan keessaa piroojeektoonni 96 fi piroojeektoonni 96 qarshii biliyoona 1.3 eebbifamanii tajaajila uummataatiif banaa kan ta'an yommuu ta'u piroojeektoota 96 eebbifaman keessaa hojii tajaajila waltoloomummaatiin piroojeektoota 18 qarshii miliyoona 250 uummanni keenya hirmaatee kan raawwate waan ta'eef carraa kanaan uummata keenya akkanaa galateeffattan isin gaafachuu barbaada. Hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo waggoottan 3 darbanitti hojii damee barnootaa naannichaa fooyyessuuf hojjetameera jedhan. Kanaanis qulqullina barnootaa mirkaneessuuf piroojeektoonni manneen barnootaa ifa boruu jedhamu bocamee hojjetamaa ture jedhan. Piroojeektiin ifa boruu kun manneen barnoota 147 of keessaa qaba. Inni kunis manni barumsa 40 kun manneen barnoota addaa jennee fudhanna. Kan ijoolleen keessatti baratan manneen barnoota bultii addaatiin istaandardii isaa tokko ta'ee haa ta'u malee ijoollee manaa deemanii kan baratan. Akkasumas immoo piroojeektii manneen barnoota ifa boruu keessaa manneen barnoota bultii 7tu jira jechaadha. Inni kuni Ciroo irratti hin jira, Nageelle irratti hin jira, Yaabelloo irratti hin jira. Akkasumas immoo Amboo hin jira, Dodolaa hin jira, Najjoo hin jira. Kunniin piroojeektiiwwan 7 kun waliigala bara dhufurraa ka'anii hojii keessa yoo galan qabxii nama barate irratti arganni kun isa guddaa ta'ee kan itti fufataa jechaadha. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa waggoottan 3 darbanii asitti kallattii mootummaan kaa'een sirna bulchiinsaa fi raawwii piroojeektootaa irra ture jijjiiruun piroojeektoonni yeroo qabame keessatti xumuramuun fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessaa jiru jedhan. Aadaa duubattafaa sirna bulchiinsa piroojeektii fi akkaataa raawwii piroojeektoota irratti ture jijjiiruudhaaf tarkaanfii fudhatameen qabatamaatti bu'aa argamedha. Kana gochuudhaan uummanni keenya akka fayyadamu taasifamee jira. Fakkeenyumaaf yoo fudhanne manneen barnoota ifa boruu asitti argitan kun akka Oromiyaatti
manni barnootaa tokko kan xumuramaa ture yoo akkam ariifate waggaa 3 yookaan waggaa 4-5 xumuramaa ture. Bara kana kallattii mootummaan naannoo Oromiyaa kenneen hooggantoonni xiyyeeffannoo sarkaadhaan kennanii hojjetaniin uummanni keenya irratti hirmaatee keessattuu immoo kontiraaktaroonni keenya waan qaban hunda dhangalaasuudhaan raajii hojjetanii manneen barnoota qulqullina akkanaati sadarkaa akkanaatiin ji'a 3 amma ji'a 7tti hojjetaniiti kan xumuran. Piroojeektii waggaa 3 xumuramaa ture ji'a 3tti xumuruun jalqabamee jira jechaadha. Hawaasni magaalichaas pirojektoonni eebbifaman kunniin rakkoo kanaan dura dhiphina daandiitii wal qabatee ijoollee isaanii balaa konkolaataaf saaxilaa ture kan hambisu ta'uu himan. Keessattuu bakki amma manni barumsaa kun irratti eebbifamaa jiru ganda baadiyyaa amma magaalatti makamte waan taateef ijoolleen baadiyyaadhaa gara magaalaa yoo deeman karaa irratti balaan konkolaataa wanti baay'een akka isaan hin qunnamne qeetti waan nu dhiyaateef baay'ee ijoollee teenyaaf nu gargaara. Nullee yaaddoo keessaa nu baase jennee. Ijoolleen teenya baay'ee rakkachaa turte tanaan dura. Karaan makiinaa dhiphoodha. Ijoollee baay'ee makiinaadhaan dhabne. Har'a immoo asitti ifa boruu kan argachuu keenya nama haaraa dhalate nu. Magaalichatti pirojektoota misoomaa eebbifaman keessaa muraasni manneen barnoota ifa boruu, ijaarsa daandii aspaaltii fi suphaa daandii aspaaltii keessaa daagaa fi bo'oo lolaa, paarkii abbaa gadaa, waajjira paartii badhaadhinaa, babal'ina kollejjii hospitaala fayyaa Adaamaa, daandii cirrachaa fi kanneen birooti. Sirni pirojektoota misoomaa eebbisuu guyyoota 5 naannichatti geggeeffamaa tures goolabameera. Mootummaan naannoo Oromiyaa hanqina hakimootaa furuudhaaf xiyyeeffannoon ni hojjeta jedhan pirezidaantiin naannichaa obbo Shimallis Abdiisaa. Kolleejjiin fayyaa hospitaala Adaamaa barattoota damee fayyaatiin marsaa 5ffaaf barsiisaa ture 273 eebbisiisee jira. Abdunaasir Jamaal. Kolleejjiin fayyaa hospitaala Adaamaa barattoota fayyaa sagantaa garagaraan marsaa 5ffaan barsiisaa ture eebbiseera. Barattoonni eebbifaman hakimoota 40, ispeeshaalistii 32, maastarsii 94, leevelii 107 walumaa galatti 273 ta'uun himameera. Sirna eebbaa kanarratti pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa dabalatee aangawoonni olaanoon naannichaa fi federaalaa argamaniiru. Eebbifamtoonni dadhabbii hedduu keessa darbitanii bu'aa kana arguu keessanitti baga gammaddan kan jedhan obbo Shimallis Abdiisaa akka biyyaattis tahee naannichaatti hanqina hakimoota fayyaa jiraachuu eeruun mootummaan naannichaa hanqina ogeessota fayyaa kana furuuf ni hojjeta jedhan. Ogeessonni sadarkaa Dakaarra jiran hanga tokko jiru. Ogeessonni giddugaleessii fi sadarkaa olaanaarra jiran hin jiran baay'ee xiqqaadha. Hakimni tokko, ispeeshaalistiin tokko, ispeeshaalistiin tokko uummata hagamiitiif baay'ina hagamiitiif kan jedhu yeroo laal akka biyyaattis akka naannoo keenyattis rakkoo guddaatu jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa, biiroon fayyaa Oromiyaa, mootummaa federaalaa faana ta'uudhaan ispeeshaalistoota, sab-ispeeshaalistoota keessattuu akkaataa hospitaala Adaamaatti amma hojjetamaa jiru kana giddugaleessa godhannee bal'inaan hojjechuudhaaf karoora bal'aa qaba. Dhaabbileen fayyaa ammas ogeessota fayyaa hedduu barsiisuu akka qaban kan himan obbo Shimallis Abdiisaa kolleejjii kanas gara sadarkaa olaanaatti guddisuuf mootummaan ni hojjetas jedhan. Giddugalli kun akka biyyaatti sadarkaa olaanaatti akka inni dhufu mootummaan naannoo Oromiyaa caalmatti cimsee hojjeta. Bulchiinsi magaalaa Adaamaa fi ministeerri federaalaa sirriitti xiyyeeffatanii wal gargaarree waan isaan asirratti ka'an kana qofa duntaan isaa olitti qindeessinee yeroo gabaabaa keessatti waggoottan dhufan hojjechuutu nurra jiraata. Kana goonee giddugala waa hunda qabu namni fagoorraa Oromiyaa kaabaaf kibba bahaaf dhiyaarraa dhufee itti tajaajilamu dhugoomsuudhaaf jabaannee hojjechuutu nurra jiraata. Eebbifamtoonnis hawaasa ofii isaanii hin baratin isaan barsiisee kaka'umsaa fi miira itti gaafatamummaa qabuun tajaajiluu akka qaban hubachiisaniiru obbo Shimallis. Uummanni keenya tajaajiluufiin jiraachuufiin aarsaa kaffaluufiin nuuf mala. Yoo wanti fe'e yoo goone lubbuu keenya yoo kennineef uummata keenyaaf itti xiqqaata malee ittiin guddatu. Sababni isaa uummanni keenya waan qabu hunda kenneetu asin nu gahe. Waan har'a fakkaannu kan akka fakkaannu nu godhe uummata keenya. Kanaafuu itti gaafatamummaa olaanaadhaan miira guddaadhaan kaka'umsa olaanaadhaan bakka hojii keessan deemtan hundatti uummata keessan akka tajaajiltan. Eebbifamtoonnis hawaasa isaanii miira kutannoo qabuun tajaajiluuf qophii ta'uu himan. Amaanaa guddaadha kun kan nuuf kenname uummata baratee otoon baratiin nu barsiise kana tajaajiluudhaaf waadaa guddaa galleerra
Inshallah Rabbiin waa gargaaru tajaajila nurraa eegamuun bahan. Gamoon babal'ina hospitaalichaan ijaarames eebbifameera. Bara kana hirmaannaa uummataa dabalatee naannoo Oromiyaa keessatti birrii biliyoona 55 waliin pirojektiiwwan fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessan ijaaramaa akka jiran afyaa'in caffee Oromiyaa aadde Loomii Badhoo ibsan. Bulchiinsa magaalaa Galaanitti pirojektiiwwan garaagaraa ijaarsi isaanii xumuramee eebbifamanii jiru guddataa jama. Bulchiinsi magaalaa Galaan pirojektiiwwan adda addaa rakkoo hawaasaanii furuu jedhaman birrii miliyoona 700 fi miliyoona 78 ijaarsisaa jira. Pirojektiiwwan kana keessaa kanneen xumuraman bakka afyaa'iin caffee Oromiyaa aadde Loomii Badhoo aangaa'onni federaalaa fi naannoo argamanitti eebbifamaniiru. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Galaan obbo Ahmed Idris bara kana pirojektiiwwan 38 akka magaalattiitti ijaaramuuf karoorfaman keessaa 32 xumuramuun akka eebbifaman ibsaniiru. Pirojektiiwwan xumuranii tajaajilaaf banaa taasifaman kanneen keessaa muraasni daandii koobilistoonii kiiloomeetira 23, daandii boonaa fi ganna tajaajilu kiiloomeetira baadiyyaa fi magaalaa wal qunnamsiisu kiiloomeetira 74, boololaa kiiloomeetira 10, waajjira ganda tulluu gurraachaa, iddoo oomishaa fi gurgurtaa, riqaalee gurguddoo 4, iddoo gabaa loonii, ibsaa keessa, iddoo magariisummaa, daree dabalataa bilookii 4 balbala 20 qabuu fi pirojektiin bishaanii isaan muraasa. Manneen barnootaa ifa boruu 2 fi ibsaan daandii magaalaas dhibbeentaa 90 akka ga'anii fi yeroo dhiyootti kan eebbifaman akka ta'e himameera. Pirojektiiwwan ijaaramanii xumuraman harki caalu waldaalee himaaxaa magaalattiin akka ijaaramanii fi ijaaramuu pirojektoota kanaan namoonni 2000 ol carraa hojii akka argatan kantiibichi ibsaniiru. Pirojektiiwwan kunneen hojjannee raawwachuu qofa osoo hin ta'in dargaggoota keenya yuunivarsiitii bahanii lakkoofsaan 2,000 ol ta'an carraa hojiidhaa kan uumuu danda'edha. Kana malees uumuu qofa osoo hin taane hojiiwwan biraa bara dhufu raawwachuudhaaf hojii bu'uura nuu kaa'edha. Hawaasni magaalattis gaaffiin bu'uuraalee misoomaa yeroo dheeraa gaafachaa turan deebii argachuu isaatti akka gammadan dubbatu. Dargaggoonni carraan sheedii isaan qaqqabes miira isaanii nuuf qoodaniiru. Kana dura ni barataan ture yuunivarsiitiidhaa eebbifamee ba'ee hojii mootummaa barbaachirra jenneetiin harka mootummaa eegurra hojii kana hojjechuun wayya jenneetti bulchiinsi keenyaa fi mootummaan keenyaa fi bulchiinsi magaalaa keenyaa waldaadhaan gurmoomnee carraa hojii akka kanaan uumuu isaaniitti baay'ee galateeffanna. Duraan hojii dhabduudhaayyuu amma sheedii argadheen jira. Pirojektiin bishaanii durarree bal'isanii magaalaa kana keessa bishaan rakkoo jirti. Kanaan booda immoo bal'isee furmaata argata uummanni keenya jechaadha. Koobilistooniin immoo akkuma beekamu magaalaa keenya guddaa galatamu bara kana furmaata guddaa koobilistoon hunda magaalaa keessa waliin geera jechaadha. Afyaa'iin caffee Oromiyaa aadde Loomii Badhoo bara kana hirmaannaa hawaasaa dabalatee birrii biliyoona 55 pirojektiiwwan garaagaraa akka ijaaraman ibsuun pirojektoota bara kana ijaaraman keessaa harki 90 ol xumuramaniiru jedhan. Bara kana yoo xiqqaate kan sadarkaa magaalaa Galaanitti ibsame akka jirutti ta'ee sadarkaa naannoo keenyatti bajata mootummaatiin yoo xiqqaate qarshii biliyoona 32 oliin hirmaannaa uummataatiin kabajamaa sadarkaa caffee keenyatti labsii labsame irratti hundaa'uudhaan uummatni kan keenya akkuma duratti kaase maallaqaan humnaan ogummaadhaan deeggaruudhaan yoo maallaqatti jijjiirru naannoo qarshii biliyoona 23 kan ta'u waliigalatti naannoo qarshii biliyoona 55 ta'uun pirojektoota dhugumattuu imala badhaadhinaa dhugoomsuu danda'an dhugumattuu uummata keenyaaf hawaasa keenya jiraataa magaalaatiif baadiyyaatiif hiyyummaa osoo hin taane doofummaa osoo hin taane booddeettafummaa osoo hin taane hirkattummaa diinagdee osoo hin taane hojjetanii ceehuu hojjetanii mul'achuu caalanii argamuuf qofa osoo hin taane saba kaaniin qixa jiraachuu irra deebi'ee baga gammaddanuun jedhu gammachuu guddaa turatti dhaga'amaa baga milkoofni baga gammaddan jechuun barbaada. Magaalonni naannawa Finfinnee bu'aa kennaa turanis garuu isaan kan Finfinnee irraa argachaa turan balfa qofaa ture jedhan aadde Loomiin. Magaalaan Galaan magaalotiin kan biraas keessaa naannoo Finfinnee marsanii jiraatan rakkoo adda addaatiif saaxilamaa turan. Magaalotni kunniin akkuma duratti injiinar Zarihuun kaasee magaalaa misooma qooddattu osoo hin taane magaalaa gammachuu qooddattu osoo hin taane magaalaa maddi bishaanii irraa fudhatamee balfi irratti gallakkifamu. Magaalaa diinagdeen adda addaa irraa fudhatamee uummanni ishee lafarraa kaasee jechuudha irraa fudhatamee akka gara biraatti godaanan fakkeenyaaf magaalaa Galaan fudhannee ilaaluu dandeenya.
sagantaa eebba pirojektoota kana cinaatti bulchiinsi magaalaa Galaan qonnaan bultoota fi maatii qonnaan bultoota sababa investimentiin buqqaan keessaa marsaa jalqabaan qonnaan bultoota 100f kaartaa kenneera. Godina addaa Oromiyaa naannaa Finfinnee aanaa Walmaraa fi bulchiinsa magaalaa Kolobootti pirojektoonni misoomaa garaagaraa birrii miliyoona 100 oliin ijaaraman eebbifamanii jiru. Pirojektoonni kunneen jila hoogganaa Koomishinii Karoora Oromiyaa Dr. Tashoomee Addunyaatiin durfamuun kan eebbifamanidha. Abaayyoo Kafanii dabalata qaba. Godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee aanaa Walmaraa fi bulchiinsa magaalaa Kolobootti pirojektootni misoomaa garaagaraa birrii miliyoona 100 ijaaramanii jila hoogganaa Koomishinii Karoora Oromiyaa Dr. Tashoomee Addunyaa fi bulchaa godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee obbo Girmaa Hayiluutiin durfamuun eebbifamaniiru. Bulchaan aanaa Walmaraa obbo Baqqalaa Tasfaayee aanichatti mana barumsaa ifa boruu dabalatee pirojektootni hedduun ijaarsa isaanii xumuramee tajaajilaaf dhaqqabuu himaniiru. Waliigala isaa gaafa laallu gosaan pirojektiiwwan 15 bara kana hin hojjenne jedhamee karoorfame keessaa hundi isaa baay'ee karaa namatti toluun sadarkaa xumuraarra akkaataa inni ittiin gaheetu jira waan ta'eef inni kun injifannoo guddaadha waan ta'eef hundi keenyayyuu baga gammanne kan jedhu kanan qaba jechuudha. Bulchaan godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee obbo Girmaa Hayiluus godinichatti pirojektootni 105 bajata birrii biliyoona 1.4 hojjetaman eebbifamaa jiraachuu himaniiru. Godinichatti manneen barnootaa ifa boruu 3 fi manneen barnootaa gumaata caffeetumaatiin ijaaramanis tajaajilaaf dhaqqabuu isaanii himaniiru. Qonnaan bultoota godinichaa maqaa investimentiin rakkoof saaxilamanii fi dubartoota harka qalleeyyiis mootummaa fi bulchiinsi isaanii deeggarsa taasisaa jiraachuu himaniiru. Pirojektii gumaata caffeetumaa jennee akka godina addaatti maallaqa miliyoona 82 oliin aanaa jaa keessatti yeroo ammaa xumuramee jira. Pirojektiin ifa boruus kan gumaata caffeetumaas tarkaanfii addaatiin kan hojjetaman. Godina addaa keessatti barattoonni keenya yuunifoormiin guutamee fi nyaanni guutamee fi daftarri bitamee fi akka baratamu godhamaa jira. Dubartoota keenya harka qalleeyyii ta'an waliigala akka godinaatti 2,000 adda ba'an keessaa marsaa tokkoffaatti dubartoota 300 ol ta'uuf sa'aan sanyii fooyya'aa darbee jira pirojektii gumaata caffeetumaatiin. Hoogganaa itti aanaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Maammoo Boggaalaa naannoo Oromiyaatti bara kana manneen barnoota ifa boruu fi bultii addaa birrii biliyoona 4.9 ijaaramanii eebbifamaa jiraachuu ibsaniiru. Mootummaan naannoo keenya keessatti jijjiiramaaf misooma fiduuf kutannoo qabuun baajata qarshii biliyoonii 4.9 manneen barnootaa kanaaf ramaduun manneen barnoota sadarkaa lamaffaa ifa boruu sadarkaa lamaffaa 100 fi bultii addaa 7 ijaaruun dabalata hojiin isaa guyyaa guyyaan eessarra akka ga'e guyyaa guyyaan hordofuun akkaataa amma argaa jirru kanaan haala amma ilaalaa jirru kanaan kan eebbisiise waan ta'eef fuuldurri keenya ifa ta'uusaa kan nu agarsiise keessumaa hooggansi olaanaan kutannoon jijjiirama kana fide galata guddaa argachuu waan qabuuf iddoo kanatti akka naa galateeffattan isin gaafadha. Daawwattoota keenya oduu osoo hin xumuriin ijoo isaanii irra deebi'uudhaan si yaadachiisa. Aadaa badaa gama bulchiinsaa fi raawwii pirojektoota ture fooyyessuun danda'amu pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa ibsan.